الأحداث تلقي بظلها تزول بما في صادق القلب للقلب وتمضي بعيدا كلما أشرقت تقى على قلب عبد غب من منهل عذب. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ذوي الهدى. Daawwattoota TV Afrikaa sagantaa Afaan Oromoo, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nageenyi keenya bakka jirtan hundatti isin haa ga'u. Akkuma ammaan dura beekamutti, qophiin keenya kan tazkiyatul mujtamac yookaan hawaasa qulqulleessuu kan jedhu kutaa hedduun isinii dabraa turuun isaa hin yaadatama. Har'allee kutaalee hafan wajjin isin wajjin turre jechuudha. Kutaalee ammaan dura dubbataman keessaa ka sihirii jedhamu yookaan falfala kan jedhamu waan hin goolabaminiif isa xumuruudhaaf yookaan immoo har'allee kutaa har'aa keessatti illee isuma isiniif deebifna kan irraa hafan jechuudha. Kanaafuu akka nu wajjin turtan abdii guddaa qabna jechuudha. Kanaaf har'a kana keessatti ka nu wajjin turu obboleessa keenya Muhammad Kamaal jechuudha. Anillee Sa'iid Junaydii jedhama. Akka nu wajjin turtan abdii guddaa qabna, amma isatti isin dabarsa. Tolee, Muhammad Kamaal. Ammaan dura waa'ee siirii dubbataa turuun keenya ni yaadatama. Waan akkaataa inni ta'e, ma'anaa isaa yookaan hiika isaa maal akka ta'e, akkaataa inni itti faca'ee, ammallee namoonni isatti deeman maaliif akka itti deeman ka jedhamu dubbatamee ture. Har'a immoo har'aa kana keessatti gosti isaa maal, inni siiriin gosa meeqaa? Amma yoo agarru akkaataa hedduutti kunoo wanni adda addaatti namni gariin fe'umaa dhaaba jedhanii, gariin immoo ka manarra deemu jira, gariin ka bararu jira, waan akkanaa kanneen fa'atu jira. Maal inni kunniin gosa siirii yoo jedhamu maal fakkaata? الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota dhaggeeffattoota TV Afrikaa, amma sagantaa hawaasa qulqulleessuu jedhamu walitti deebinee jirra. Kabajaadhaan nu dhageeffatu sin gaafannaa. Akkuma beekamu sihirii dubbataa turre. Sihiriin maal ka jedhame, wanni inni faca'eef, sababaa sihiriin nama keessa faca'eef ka maal ta'e dubbanne. Ammallee yani sihiriin kun, namni falfalli, namni kun sihirii amman tan hin beekaa, maal hin beeynaa, maqaa namaa gaafatu, maqaa haadhaa gaafatu, waan akkana, hoolaa bifaa fiduu, lukkuu bifaa nama gaafatu, urgooftuu qali namaan jechuu, huccuu bifaa, amma nama garii nama kuula faa, huccuu bifaa ka jedhuuntu jira. Akkasuma immootu guyyaa 40f yookaan guyyaa ji'a tokko bishaan harka keetiin nafa keetiin uf hin tuqin ka jedhuuntu jira. Akkuma asin dura dabarsinetti mallattoon inni beekamuun akkas. Ammallee gosa sihirii yoo taate, gosa kana gara lamaan fudhatuu dandeenya. Namni jarri maalirraa hojjetanii fi amman tanallee hoo namni itti dalagan kun maal, akkamiin akkam miidhaa akkam gubbaan gaya? Fakkeenya jarri waan irraa hojjetan akkanaan nuti wallaba. Fakkeenya amma saharaan zabana nabiyyallaahi Muusaa alayhi salaatu wassalaam ulee fi yani haadarraa hojjetaa turan, يعني هذا ألف هذا راه. أما زمن رسول ربي عليه الصلاة والسلام، الملعون اليهود لبيد من الأعصم الذي سهر رسول الله صلى الله عليه وسلم، rifeensa رسول تر عليه الصلاة والسلام rifeensa filaa fuudhee gana dhufna sanirraa hojjete waliqqabaa. Wanni namni yookaan qaama abbaat irraa hojjetama sihiriin kun. Amma nama tokko isa miidhuu hedan, akkuma dura jenne, namtee mallattoon nama raagaa waan nama faana yookaan maarramii nama gaafata yookaan amaamaa yookaan koofiyaa yookaan paantii yookaan shaamizii keessaa as keessaa qabu nama gaafata. Akkasuma yookaan rifeensa namaa naaf namaa fidi namaan jee, yookaan bootaa namni rafu faa barbaada. Sababa kanaan jecha gosuma akkuma naannootii fi akkuma barumsaatiin wal dhaba. Laakiin qaama irraa dubbatuu barbaanne, gosti sihirii waa baay'eef hojjetama. Sihiriin gariin akkuma dura dabarfne addaan nama baasuuf tokko. Sihirii sihira tafriq jedhamee akkatti beekamee jira. Sihiriin wanni hojjetu maal ga'een dhibamsiisullee hin barbaadu, ajjeesullee hin barbaadu, hiyyoomsullee hin barbaadu. Maa inni jaarsaaf jaartiin addaan baasu, abbaa fi ilma addaan baasu, hiriyyaa addaan baasu, nama wal jaalatu addaan baasu. Sihira tafriq. Ka lammaffaan mootu sihirii maal jedhama? Sihirii mahabbata. وهو التولى، sihirii jaalalaaf tolfamu jira. Maa inni haadha manaattu abbaa manaa nan jaalatuu shakkitti. Yookaan inni ala deemee ta biraa wajjin jiraataa shakkitti, yookaan inni masaamuu qabaa shakkitti, itti dhayxet akka inni ana malee nama biraa hin jaalanne. Akka inni na jaalatu akka ijji isallee anaa gurri isallee anaa ebalu ija keetii gurra keetii jecha ammaa inni jaalalti hubbu fi tafriiq. Namni gariin jaartii ofii ta'uuf jalaa dhabuun jaalu jedhan sekondima takka illee waan isin jette malee nama isin qali jetteen hin qala, nama isin qabi jetteen hin qaba, nama isin arrabsa jetteen arrabsa, nama inni nama isin diinqa haaraaf jetteen diinqa raffisa, nama isin nyaachifteen nyaachifte, nama isin obaafteen obaasa. Kun sihirii qaba namni akkanaa jedhan. Sihirii jaalalaa, jaalala jechaan tanfiidu awaamirihaa wa nawaahiihaa, waan isin itti ajajje, qali jennaan qalu, qabi jennaan qabu, sihirii jaalalaa jedhamte. Itti dhayxeetiin misaalli dubbatamu wayiin jiraan ummanni keenya gariin aaqila. Namtitti wayii abbaa warraa masaanuu qaba, sheeka qabdi isin obboleessa ofii, obboleessi ishii sheeka. Itti dhayxeeti garaa aayya jaarsit kiyya nagate, namtitti taan malee na laalaa hin jiru, falfala waan na jaalachiisu naa dalagee jetteen. Namti sheekaa nama hikmaa qaba, nama rabbi sodaatu, kalaasi sii dalaga, waan an jedhe dalagee jetteen. Ati sihir halaal ka jedhamuuf dubbatu deemna, waan an siin jedhe ati dalagi, eegasii deebi'ee sii dalagaa, sihiriin kee akkasumallee siin hojii sihiriin jedhanii qoricha qoricha naa dalagee jedhanii. Maarree sirri qayyadhu, sirritti qoraasuma uffadhu, dibadhu, bareedii deemi jedheen. Sihiriin akkasumallee naanna yoo ati waan an siin jedhe kana ishina jette, sihiriin kee waan an sii kataba bar jedhe, naa kataba, asuma naa katabaa jetteen siin jennaan. Awwal haaja ati mana kee waan kee mara tolfadhu, naziifa ta'e deemi jedhe, uffata bareechifadhu, mana yoo waan haradhu sirritti. Amman tana mootu horii qodaa maal jedhen ka itti elman san, waan itti elman, sabaree maalii xuunxoo jedhan kana sirritti qoraase, aanan itti qici, akkasi bareedii dibadhu, uffadhu, miicadhu, mana kee ala afa, mana haradhu, ala afadhu, sariira kee, siree kee afadhu, mana nazzafi, akkas sii dalagaa, sii kataba, katabaan kee akkana malee siin deemuu jedheen. Maarree amma jedheen lammaffaa ka gootu mucattii xiqqoo ta'e, mucattii xiqqoo wayii qabdi, mucattii xiqqoo ta'e tan itti ergi, aanan kana kubbaayya qiciif jedheen. Namticha kana ka akkasitti qoraasame kana mucattiin xiqqoon qabdee fiigee dhaabbishuu kan dhugaa jiru jettetti itti kennite. Hin dhuge namtichi. Yoo laalu namtichi aanan ka duraan inni beeku ka duraan furrii faltii kan qoraasamne kan dhiqamnee miti, urgaan aananii isa fuudhe namticha. Namtichi illee borumtaa karaa san deebi'e, ammallee ittiin ergite. Amma hin arge waan shakliin manaa ka isii jijjiirame, ka hojii isii jijjiirame, harka bareeddee jirti. Sijaadaa irra salaatame, namni keenya aadaa sijaadaa kara duratti afata. Namtichi kun amma maal jammararee sijaadaa jidduu lamaanii deeffatu jalqabe, mana jidduu lamaaniitti deebisuu jalqabe. Duraan manni isii yoo akkana jiru, ka isii yoo akkana jiru, garanaan isarraa fagaatee buufata. Dura karaa isiitti hin bahu, karaa bahuu jalqabee sijaadaa ijoollee as naa buusa, bootan sun xiqqoo hafuura dhaya. Amma sobee achi dhiyaatu edaa beekin sihiriitti goote isin gaa asumaatti katabde, akka inni immoo san hin beeku, silleen san hin beektu. Sigee sijaadaa jidduu buufate amma. Akkuma kun ijoollee yoo nama kajeellattu beektan awwala karra dhaabatti. Siixee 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 ka mana wajjin qabatte argan. Awwala ijoolleen kararra tarti. Kararra tarte, kootu kootu hin qoshoranii fi bootaa nama qoshoreef san dhaabatte. As siixee siixee akira namumatti maxxantee nama wajjin ta'etti. Namtichi kun finnahaa wannaa baafate. Siyaadaa jidduu mana lamaaniitti deeffate. Bakkee salaataa achi Boota salaataa jidduu mana lamaanii godhe. Mucattiin durbaa tun ofiin akkas ta'e, ijoolleen durbaa abballee hin jaalata, abballee hin jaalatti beekta. Akkuma fedhallee abbaan waa godhu, ijoolleen durbaa abbaa akka gaarii jaalatti. Achumatti itti fiduu jalqabde amma waan nyaatallee. Amma maal jedheerre, itti sadarkaa irra geette kan itti himte, akkana godhe, akkana godhe, akkana godhe, obboleessatti hin himte. Ammoo itti inni ka'e fincaaneef ka'e, sijaadaa mucattiitti ergi, sijaadaa jalaa osoo jedhin jedheen. Amma yaanni argitanii ifaadha. Wanni barbaadamee jedhee namni sihiriin wal nama jaalachiisuu, gosti sihirii wal nama jaalachiisu ka jedhamullee akka jiraatutti jechuu. Kanaafuu sihiriin guddaan ammallee ka baqqa'u jechuudha. Sihirii jedhamuu hin danda'u. Namoonni jaalalli karaa birootiin akka argamuu danda'an, ammallee immoo namoonni namni tokko nama diinii yoo qabaate jechuudha. Nama diinii san bira dhaqee waan tokko yoo gaafatee jedhe, namni diinii akka nama fayyaduu danda'u. Namni tokko tokko argitanii jibbamaa agartee ofuma nama jibbisiisanii booda dawaa barbaaduu deemurra, dawaan hin fayyadne barbaaduuf deemurra, dawaa gartee fayyadamu isuma bira jira. Kidmaa tolchanii ammallee mana qulqulleessanii uffata qulqulleessanii waan adda addaatiin jechuun abbaa warraa harkisuun hin mala. Akka asirratti keessaa tokkotu jira. Haati warraa wayii itti fi abbaa warraa wal diiguudhaaf yookaan wal xalaaquuf Umariin bira dhufanii jechuudha. Umar ibn Khattaab bira dhufanii namichi yoo inni ilaalee jedhu namichi suuraan isaan tolu mataan isaa waan bira fakkaata. Gannu dhiisisi ganna dhiisuufi jettee isin itti dubbannaan mee achi siqi jedheen isin deemi mee waa gaafadhaa jedheeni achi deemi mataa kana ofirraa muri jedheeni mataa kana ofirraa muree dhiqachiisee uffata miiccisiisee itti diratee dirachiisee dhufee ol seenee inni jennaan amma isii itti waamee ol seenee jennaan kalaas walaa gadhiiftanii barbaadaa jedheen walaa gadhiiftanii barbaadaa kalaas dubbadhu kaamee rakkoo isarraa qabdu jennaan laala an abbaa warraa kiyya gadhiisuun barbaadu amma dhiifama godhee fi haga duraan jedhe hanqadhee jettee harka qabattee galteen jedhe qissaa keessatti hikma Umar ibn Khattaab irraa radiyallahu anhu. Kanaaf dawaa nama bira jiru asuma dhiisanii. Suudaan kanatti namni wayii biyyeetti wal fuudhe wal jaalate wal dhaban jaarsummaan uumaan gizee baay'ee haasa'eef asuma keessatti isin jaalatee itti heerume immoo badana mana hin jaalattee itti heerumtee mi'ee maa jaalatte jennaan gaa gizee san namni of qaqqabamoodha akkam naan jette. Wayitii san gizee san sima jaalatee maa jibbitee yookaan gadoona haadhiisu naammin jedhaani jirti. Biyyatti immoo si jaalata jaarsummaa gizee baay'ee dhaqnee jennaan iniini biyyuma Suudaanii kana keessatti biyyuma zabana kana argame. Ana ta'assartu bihi ta'assuran baliiga. Wallahi natti dhagahame. Maa duraan hin jaalatte maa jibbite amma jennaan duraan of qaqqaban mooree akkam naan jette. Ma'anaan isii duraan wayitii an jaalate san sheebbaa kanaa miti hin bareedaa hin miicataa hin tokkofataa amma na jibbisiise jechaa bee duraan nama of qaqqabu moo akkamiree amma naan of qaqqabaan jiruu. Haaliyyan kilaala sana sanatayni keessatti waan argine kan ofii jaarsummaa haasofne. Li'annahu wanni haasaa afaanii qabdan afaanii nabaddii fi itti deebitanii hin geessina sababaan amman tana gosa sihiriidha. Sihiriin namni rakkoo ka fidu akka namtichi mammaakee halkan dukkana jedhan. Ofiimaa rakkoo ofii namtichi illee ofumaa rakkoo ofii galchetti namtitti ajiifata. Namtitti illee ofumaa rakkoo ofii galchitetti ofumaa of ajiifatte. Abdallah ibn Abbas radiyallahu maal jedha? أنا أحب أن أتزين لنسائي كما تحب أن تتزين لي جاء. كانت بنو إسرائيل لا رجال بني إسرائيل لا يتزينوا لنسائهم. أني أكون دبرتين هذه مناتي نابريدو جالتو أن إسي بريدو جالت بنين إسرائيل إبتساني دبرتي بريدو دينا فتنان إسان كيسة ترجمتي جاء. أما نمتتين أما راغ ديمتتون نغت يتي ديمتتون أدو أفقك قبض أدو إكتي أدو دبتي وراغ ديمتوف تقون قبض. لكن سببا ما إني ري أصاد راسنتم نمتتين أسنتي نمتتي سجاجة وجين أسنة إن أرارمانيت obboleessa kiyya asmaan keenyaa dalagee jette inni immoo asmaa wayituu hin dalagneefi sababaan sababaan sihirii tokkoffaan jaalala nama nama jibbuufitti deebisuuf dalagamu gosa sihirii. Yeroo illee nu saddaa jira boqonnaa fudhatuudhaaf jechuudha. Kanaafuu amma namni gartee waan bakka dhiisee gara waan hin baqqaane akka hin deemne sihiriin immoo gosa hedduuf akka hojjetamu nama jaalachiisuuf nama jibbisiisuuf kun hundi isaatu akka hin taane dhaggeeffattoonni keenya hubatanii jiranii. Dhaggeeffattoonni keenya boqonnaa gabaabduu kanaan booda walitti deebina hanga sanii nagaan nu turaa isiniin jenna. ولكنني رغم البليات لم أزل أظن بأن الخير في الناس والصحب. ولكنني رغم البليات لم أزل أظن بأن الخير في الناس والصحب. Hordoftoota keenya walitti deebinee jirra nu wajjin tura isiniin jenna haasaa keenya ka boqonnaa dura dhaabne itti isinii deebine jechuudha. Dubbii afaanii qabdan na fakkaate. Waa'ee gosti sihirii tokkoffaanii Abbaa warraati haadha warraa addaan baasuuf dalagame jennee, lammaffaa abbaa warraati nama wal jaalatu hunda, lammaffaa immoo sihriil mahabba ka jaalalaaf dalagamu, haati warraa abbaa warraa yoo isii jibbe haana jaalatu jettee kadhayxee itti katabdu, yookaan katabaan kun amma namni gariin gosa hedduu asmaa bichaami, gariin buna wajjin qoricha itti kennan ka buna wayii keessa buuftee buna wajjin obaasan, gariin amman ammootu nyaata wajjin kan nyaachiftu jira. Bifeedu walitti qabaan maa inni wanni dalagamu asmaa bichaa miti, osoo ogummaa namticha bira dhaqxeeti wal dhaba. Haa qoricha buna shaayii wajjin dhuudullee itti haa kennu, akka buna wajjin dhuudullee itti haa kennu, ka nyaachiftullee itti haa kennu, ka mataa jala keettuufillee itti haa kennu. Hadafni gahee waan kanaa isin bira dhaqxee maa of jaalachiisudha. Akkam kana jecha yoo asmaan katabiniif yoo ka buna wajjin obaaftee isii jaalachiisutti kenni hin ta'u jechaami. Gosuma fedheenuu sun ogummaa namtichaa fi mala namtichaati wal dhaba, namticha raaguu kabarjee katabuu ka asmaa katabuutti wal dhaba. Kanaaf jecha sihiriin kun sihirii badaadha. Baay'inaan immootu ka argamu jidduu jaarsaaf jaartiitti argama. Yoo inni irratti fuudhe ta'e, laakiin isin ka jennuun obboleettii teenan ta'a akkanaa rabbi sii mokkoore ati harkaa qabda akka namtitti reef dubbatamtee tana ta'ii amman tana mootu jabaadhu jabaa. Namni qaayidaan ilma namaa waan tole hin jibbu. Atummaan dhiqadhu, atummaan dibadhu, atummaan tole, atummaan mana kee naziifa godhi, insha Allah waan am kanaaf raaga deemtuuf hin qabdu. Akkasuma gosa sihiriitirra sihira alkamuul wal kasal ka jedhamu jira. Namni gariin nashaaxa, yoo hojjete hin nashaaxa, yoo nagade hin nashaaxa, halkaniin gurraa sa'a 24 hin taa'u. Isa waanyanitti nigdi isaa kan asiin hin nagada, asiin hin qota, asiin gabare, asiin hojjeta, waa baay'ee dalaga. Inni dalagama isaa kana keessa isa waanyanitti falfalette dalagan. Namu duraan nashiid kam akka gaarii nashatu ka sa'atii 24 guyyaa gabaa deema, halkan gabaa deema, guyyaan hojjeta, waa meeqa gizama tokko kun hin naga, kun asiin suuqii gurgura, asiin hin mazzana, asiin hin qota, asiin kaan godha. Waanyee namummaan waanyee maal godhan akka inni ceemu godhanitti hujii kamuu isa jibbisiisa. Hujii jedhame isa jibbisiisa sihiriin. Asirratti meeqa birootitti odoon tarii yoo dhufillee hin beeku, laakiin asitti amma bakka sihirii nashaaxa namarraa fuudhuu waan kanarratti balaan guddaan biyya keenya keessatti barumsa irratti guddaa uumamee jira. Barattoonni hedduun barumsa dadhabanii galanii jiru sababa kanaan. Barataan duraan cimaa ta'ee kutaa keessatti sadarkaa ol'aanaa qabu hundi isaa sababa kanaan kasaaranii galanii kamaraatanii warra isaaniitirraa badanii akkasi badhee keessa deemantu jira. Kammoo rabbi dhaqqabee rahmata godheefi jechuudha, warri isaa badadee barumsa san dadhabee jireenya kaan ima jiraatutu jira. Kammoo barumsa ofiitirraa citee hojii ofillee dhabee akkasitti warra irra taa'ee dararaa jirutu jira. Kanaafuu wanni gochi sihiriin dalage ilma namaa irratti, warri falfala dalagu kun warri dalagee jedhe akkuma rabbuu jedhe innama nahnu fitna. Sihiriin gartee duuba fitnaadha, kufriidha, rakkinni inni uummata keenya irra geessaa jiru guddaadha. Kanaafuu gosa sihirii keessaa kunillee sihirii magartee nashaaxa akka namni qabu akka nashaaxa san dhabu taasisu gartee waan akkanaatu jira. Ammallee immoo dogongorri tokkollee hin jira. Nama tokko kana shaaxullee innillee sihirii qabaa ka jedhanis hin jira. Faallaa kanallee ka fudhatus hin jira. Amma namoonni gariin namoota dalagan kalkanii guyyaa dalagan kana matammaan isaatu sihirii qaba malee duniyaa kana mara warri gariin ciiseetumaan ciciiseetumaan ka'ee ganamni irribaa galgal irribaa booda namicha dalagu sanillee sihirii qaba jedhanii faallaa kanatti illee warri fudhatus hin jira. Wanni akkanaa kunillee uummanni beekuun baay'ee barbaachisaadha. Hojjatuun yookaan immoo namichi collummaa qabaatuun akkuma jenne amma dura dubbanne san, dubartiin takka harki isii gaarii ta'ee abbaa warra ofii qalbii dabsuun kun akka sihiriin taane namoonni gartee niyyaa gara kanallee namoonni badanis hin jira. Kanallee namni rabbiin sodaatu irraa of tiisuun barbaachisaadha itti fufta jechuudha. Nama kam isin jettan kun waa'ee miidhaa yookaan barattoota jettan kun, inshallah fuulduratti miidhaan falfalli hawaasa irratti qabu ka jedhamu keessatti inshallah bal'ina irraa dubbanna waa'ee madarasaa hawaa. Akkasuma falfalla sihiriin qabu keessa taaxiilu zawaaj, nama garii akkam fuune isillee akkam fuune fuudhuu kana namarraa ka dhoogu sihirii ulamaani. Intala takka hin kadhata, yoo kadhatee biraan ga'e yookaan warri isii baduu yookaan isiin badde yookaan an qabeenya hin qabu yookaan manni kun naan tolle. Sihirii fuudhuma kana namni maan tokkichi waanyanii akka inni hin fuune isillee akkasuma waanyee taaxila zawaajiin kun gamaa gamana isaaf isillee qabata. Isillee nama dubbatu mara kun hin baranne, kun barate, kun uf jajaa, kun donyaa, kun arjaa, kun daaraa, kun ka akkanaatii, kun hin boonaa jettiini warri marti itti yaa'ee kadhatee, firri itti kadhatee, adaadonni kadhattee, eessummaan kadhatanii, hiriyyaan kadhatanii akkasitti mana dulloomtu jira. Kaanii kaan diddee isin tun sihirii qabdi jedhan. Fayyaafin namni akkam akkam nam tokko namni lama namaan jedhuun sadi namaan jedhu namni marti itti yaa'ee gosa itti yaa'ee jalaa baddu jira. Nama hiriyyaa isii ka isii caalu ka barumsaa hojjetaa mootummaa ka mindaa gaarii gahee gaarii yookaan barumsaan ta'e qabeenyaan ta'e qabu kana diddi. Maaliif ka akkanaati jettee illaa waahii immoo sheexaan itti naqee isii jechisiisa. Isallee akkanuma jechisiisa jechaadha gosa sihirii keessaa kana akkasuma sihira taaxiil jimaa. Sihiriin gariin kun masaanuu masaanutti illee hin hojjetti namni wal waan illee hin hojjeta namtichi fayyama. Yoo haadha warraa wajjin dhaquuf ciisu nafni isaa kun bishaan ta'e socho'uu hin danda'u. Jimaa'ii hin danda'u jechaadha. Kun immoo wamaa aktharahu. Walqunnamtii saalaa jechuudha. Walqunnamtii saalaa namtichi kun nashaaxuma qaba ima nyaatallee ima hojjetallee nafni isallee gaarii. Laakiin wayitii haadha manaa ofii wajjin ciisee walqunnamtii saalaa adeemsisuu barbaadu hin danda'u. Nafni isaa kun bishaan ta'etti ta'a. Ka akkanaa kun baay'eetaa jira. Namtittiin bas yoo odoo tabiroo bira dhaqee nagaa fakkeenyaaf yaadadha yeroo biyyoota ka baranne keessatti namtichi haadha manaa lama qaba. Takka guyyaan fuula irraa itti dhaquu hin dandeenye yoo itti dhaqu nafni isaa kun taan hoo irraa hora jira naguma wajjin jira qunnamtii saalaa keessatti. Ta fuudhee gale tana ta fuudhee gale guyyaan yoo isii bira ciisu nafni isaa kun qabbanaa'e kalaas. Qunnamtii saalaa hin dandeenye laakiin ta duraanii hin danda'a. Akkasitti waggaa sadi namtittiin ta barakaa qabdu wayiiti waggaa sadi bira turte rabbi eegasii irraa hiike. Gosa sihirii keessallee jimaa'ee nama eegu jechaadha. Ka xaxxabu nafa ofii kan akkuma inni hin fayyadamne yookaan akka isaan mootu masaanullee godhuu danda'a. Hiriyyaan nama jibbullee ammallee mootu intala takka yoo nam tokko jaalate yoo odoo inni hin fuudhin kabiroo dhaqee biraa fuudhe akka inni isitti hin fayyadamne jedhee waan ijoolleen fakkeenya intala tokko tokko hin jaalata yookaan intala san isi jibbaa amma rabbi akka fedhe dalagaa mire amma jaalala kana keessatti gariin amman tana nama gariin ka intala jaalatu intalli isa hin jaalattu ka intalli jaalattu inni intala hin jaalatu akka yeroo biyya Shaashamannee kana gizee ta'a wayii mucatti wayii gibrinaa keessa dalaydii nan wayii oduma wajjin deemnu ebalu maan heerumnee jedhee gaafate akki taane jetteen ol citaan nu dida gaccitaan nu dida jidduma kaatti lafatti hafnee jetteen ka ol fagaate nu laalaan jiru ka fagaate nu isa laalaan jiru jidduma kaatti lafatti hafnee jetteen akkasanii gurbaan fuudhuu barbaadu intala jira ta intalli barbaadu gurbatu dida wal aqsi yookaan intalli takka yoo gurbaan tokko intala tokko jaalate odoo inni akka badaa jaalatu yoo kun jalaa fuudhe falfala kanallee itti godhuun danda'ama gosa sihirii keessaa gosti sihirii baay'ee gabaabbinaan kanneen kana fakkaata jecha gosti. Amma walumaa galatti gosti sihirii baay'ee walii galatti gosti isaa baay'atu inni kufrii ta'uu keessatti ilma namaa miidhuu keessatti hundi isaatu tokko. Kuni karaawwan namni adda addaa baafatanii ittiin fayyadamaniini malee inni waan rabbi jibbu ta'uu keessatti akka namichi gartee isa dalage qooda akka rabbi biraa hin qabne. Ammallee immoo in jedhama malee in dalaga mallee sahiya laakiin rabbi yoo barbaade dhoorgus hin danda'a namarrallee dhoorgus hin danda'a illaa biiznillah iraadaa rabbiitiin fedha rabbiitiin malee namichi siirii godhu kunillee an godheetumaan yeroo mara najjaha jedhee waan of rabbi ofillee dhabuun qabu yeroo tokko tokko hin godhallee yoo barbaade rabbi taaxiila godhuu danda'a akkuma wanni martuu koonii rabbii keessatti yookaan uumama rabbii keessatti fedha rabbiitiin malee gartee akka hin taane ifa galaadha. Amma gaafin kanatti aansee dhiyeessuu barbaadu rakkoo inni hawaasa irratti fi ammallee dhuunfa irratti fidu. Sihiriin akkuma beekamne hawaasa ilma namaatiif dhala namaa farra dhala namaa odoo jedhame hin danda'ama. Sihiriin falfalli sihirii yoo jedhame dhaggeeffattoonni keenya akka fa'an amma biyya keenya keessa waa baay'ee jira moora dabarsuu ka jedhantu jira wannummaan miidhaa namaatiin namni dalagu martuu sihirime jedhama amma moora dabarsuu ka jedhantu jira moora dabarsaa yoo nam tokko dhibame duuti ebaluun tokko dhibeen kun kaan irraa achitti hatartuuf tahawil ni'ima أو لانتقال النقمة إلى لتنتقل النعمة إلى النقمة والأقص Nama jibban ni'imaa itti as deebisanii kaan ni'ima irraa achi deebisu kun martuu sihiridha. Miidhamni isaa hawaasa ammoo inni haasofne karraa kun waa'ee amantaa islaamaatiin ilmuu namaa hundattu umuunumaa gubbattu akka hawaasa akka dhala ilma namaatitti miidhaa dhala ilma namaa gubbaa jiru malee miidhaa amantaaf yookaan biyyaaf yookaan ka gosa tokkollee wal fo'u miti ka naannoo tokkollee hawaasa tokkollee wal fo'u miti ka amma nu hojjenne kun miidhaa addunyaa guutuu fi farra ilma namaa ta'e jechaadha. Miidhaan inni fakkeenyaaf akka dhuunfaatitti miidhu nama tokko ka duraan dalagatu fakkeenya nama tokko falfalee itti godhan ka duraan dalagatu hin dhibama. Ka duraan baratu hin dhibama ka duraan nagadu hin dhibama dhibee yookaan harka qabaa rabbi nuu fi obboleeyyan keenyaaf nama islaamaa mararraayyuu dhibee akkana rabbi haa fageessu yookaan isa dhibee kan qabee firaasha irraa ka ol hin kaane jira ka harka yookaan ka harka qabu jira yookaan ka luka qabu jira yookaan immootu ka marachu jira. Akkuma dura dubbattan san namni gariin ka maraatu jira namni gariin ka ufuu hin beekne jira tokkoffaa nama dhibamsiisa. Lammaffaa immootu wanni inni godhumaa inni sababaa amman tana usraa fi namuu duraan mana ofii beekutu mana wallaalee dhuunfarraan kagu akka dhuunfate akka hawaasa odoon taane kun amma rakkoo inni akka dhuunfate namarraan tokkoffaa dhibamsiisee nama firaasha irratti badee hafee jira ka achitti waan maraa of jala godhu sababaa harka ilma namaatiin guyyaa qiyaamaa huma inni ta'u malee nama duraan nashiidha ka nagadatu ka qotatu ka baatii ofii guddifatu falfaletu godhanii maa ofillee jiraatee innillee jiraatee maatiin isaallee jiraataf dhibirra godhan nama garii immoo dhibamsiisan manuma isaa isa jibbisiisan. Namni gariin odoo mana qabu odoo warra qabu ka barandaa bulu jira. Niitii akkam ka qabu, ilma akkam ka qabu, yaabbii akkam ka qabu, nyaata akkam ka qabu, siree akkam ka manaa qabu barandaa keessa ka deemee akkasi jiraatu jira. Sababaa kana ilma isaa wallaalchisanii, niitii isaa wallaalchisanii, abba isaa wallaalchisanii, gosaa isaa amma maqaa hin barbaanne malee naannoo keenya irraa baranuma haga galee biyya galee deebi'e kana ka abbaan isaa qabaataa magaalaa Roobee keessatti Finfinnee Adaamaa keessatti odoo nama wayii wajjin deemnu salaama nama gaafate namtichi maraattudha. Jennaan inni namtichi kun waa kenneefi beektaa ka ibaluuti. Maqaa odoo isinitti dhageessanii Kuni rakkoo sihiriiti waan argame jechuudha. Rakkoo sihirii dhuunfarraan ka ga'u keessa kan mana gachisiisee beeksisa gachisiisee ala keessa oofa. Yeroon nu muddaa jira dhaggeeffattoonni keenya haa beekanii kuni waan dhoorgamaa ta'uu isaa. Akkuma gartee jedhamu rabbi ayata keessatti dubbate ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق نمني قرتي وان كان فلتي جدي آكرا قودان قبو جدا وان دنيا اللي سان آكرت اللي سان فيني ور سيري دلقو كدليسيسو اللي فلتن جدا كنافو وان لوغوما تو إسا بيكني dhaggeeffattoonni keenya irraa fagaatanii sagantaan keenya kan qophiin keenya kanarraa asirratti xumuramaa kanaafuu Muhammad Kamaal baay'ee si galatoomfannaa. Anis ka isinii wajjin ture sagantaa kana keessatti Sa'id Junaydii jedhama. Dhaggeeffattoota keenya qophiin har'aa isiniif kutaa kana keessa qopheessine asirratti xumurama. Nagayaan nuu tura isiniin jenna nagayaan nuu tura. إذا جاءت الأحداث تلقي بظلها تزول بما في صادق القلب للقلب وتمضي بعيدا كلما أشرقت تقى على قلب عبد غب من